Walaakin ummanni kiyya wanni isaan Rabbiin subhaana wa ta'ala mokkoruun fitnaan isaanii fitnaa duniyaati. Fitnatul maal. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafira. Ganama isaa iimaana qabu isaa mu'minaa ganamfata. Galgala immoo isaa Rabbi kafre gala. Galgala isaa mu'minaa gala ganama Rabbi kafra. Maaliif dubbiin tun maalirraa jennaan duniyaa jee amantii isaa gurgura. Dalagaan isaa dalagaa islaamummaa keessaa isa baaftu dalagaa. Shahwaan hedduu fedhinnaan hangan qabdu aangoo barbaadu saayiban keetirraa ol ta'uu isaanirra beekaa ta'uu isaaniin deemu barbaadu haasawa keessatti anummaan isinii ol haa ta'u duniyaa gartee karan taane wali qabachuu karoorri inni baasu duniyaa jecha karoora baasa. Duniyaa jecha si jaalata, duniyaa jecha si jibba. Rabbi jecha si jaalatee rabbi jecha si jibbuun hin jirtu. Arraan tana gartee hawaasni bikka adda addaatti biyya hedduutti waan nyaatuu fi waan dalaguu fi kaan wallaalee hanga kaan gartee TikTok gubbaa waa funaan kaan YouTube gubbaa waa funaan beera ganda keessaa itti dhaqanii shilingii 2000 faatti kannanii siree isaanii irra diraamaa daleessa. Siree isaanii irra diraamaa daleessa. Irraa quban qabu muummata. Bikka inni oolu hin beeku. Mana isaa keessa maaltu dalagamaa maaltu deemaa laa yaarif. Yufsiduuna al-arda wal bilaad. Warra lafa balleessu. Warra qoomiin akka gartee kitaaba rabbii hin baranne, diin rabbii kan baranne, masgiida rabbii kan dhufne warra godhu. Warra bikka waarraa funaananii fi kaan hin beekne. Tujjaarummaa si fakkaatti jeen. Horii hedduu qabaachuun qabeenya guddaa qabaachuun tujjaarummaa miti. Akhi kayoo rabbi duniyaatti kannees makiinaa isaa keessa taa'ee warri isa jala deemu shir jaanii akka irraa banan faa fedhanni. Yoo suufni isaa dhukkee qabaatillee kanatti irraa dhadha'aniif. Hakadaa yuriid. Ka aangoo qabu akkas barbaada. Ka tujjaara akkas barbaada. Hakadaa yuriiduun. Laal waan sammuu isaa keessa dhufu. Tanaaf fitinaa fitnatul maal. Abbaa qabeenyaa jaa duuba. Abbaan qabeenyaa rabbi ta'uu hin beeku moollee. Qabeenyaa jaa. Abbaan qabeenyaa eenyu haaliqaa bar kan sibira kaa'e bar duniyaan tun amaanaa sibira teessu. Qiyaasa yoo si kenne malee anna kennee maal lannaa maanan laallee si jaa taa'ee. Si beeka bar odoo ati hin uumamini kana yoo waan gartee laaqanaa fi faxaraa fi raata isaa malee daangaa isa dabarsiti. Dhaabbatee salfii duraatti haa salaatu laaqana isaa iraata isaa harkanna khalaas. Tanaaf sii da'aati. Nakkannee maanan laalle jaabar maal si laalanas? Si beeka rabbiini. Fuulli durri kee ifaa ka ta'u bar gaafa ati salaattee diin barattee waan rabbiin jiru gootu. Muush warra gartee ganda keessaa fuulli durri keenya ifaa maarree nu deeggaraa baatilu laa asla loo haadha. Durri kee dukkanaati yoon salaalle. Fuulli durri kee cillimii faayidaa kan qabdu. Yaanni isaa duniyaa. Halkan yoo rafees manaamaan duniyuma harkanni. Maallaqa dila tokko walitti qabee gizee ka'u hin jirtu. Wayida maallaqa dila tokko harkadheetiin akkasii gizee ka'u gartee harki kiyya duwwaadhaa jaa. Eda duniyuma yaadaa bulu. Kafaata yaadee sin agarree manaamuma harkaa jechuudha. Guyyaa laalaa olaame. Yaanni isaa duniyaa, manaamni isaa duniyaa, taa'u duniyaa hasawa, bikka barcaa duniyaa hasawa, mana taasiyaa duniyaa hasawa. Akkasumaa miti. Akkuma amma siyaasaan uummata mataa uwwifte kana. Qabrii irrattis siyaasa. Siyaasaan hiya duniyaa. Mana taasiyaatti siyaasa. Boo maaltu haare? Maaltu jira? Eessa gahan? Gamas dhaqan? Gamana dhufan? Achi deeman? Maa fi zik? Khalaas intaha lama. Zikriin hin jirtu. Yeroo takka subhaanallah alhamdulillah Allahu akbariin hin jirtu. Maa dhugaa walitti himu. Quba qabna. Sataraa takka qara'uu dandeenya? Hin dandeenyu. Mastataana fi kulli makaan akkana jirti addunyaan. Akkanarra jira. Walaakin bikka irraa deemnurraa bikka itti deemnu nu dhiyoo ta'uu jira. Qabrii teenya achi dhiyaachuu jirra. Billaa alayka yoo dhugaa walitti himu. Salaanni subii hin jiru. Akka salaata jimmaa kana subii osoo salaanne cufti keessa yaada.